Hi guys, welcome. Bagana gandi bitani gara channel ko turftani sinjada guyyaara kana montin isiniif qabadee turfe PayPal account karaa sirriiteetiin karaa itti banachuuti dandeessan kan isinitti agarsiisu jechuudha. Akkuma beektan egaa PayPal account karaa ittiin banachuuti dandeessan karaalee sadii ol ammaan dura isin barseetiin jira. Haa ta'u iyyuu malee namoonni baay'een sirriitti steepii ani isinitti agarsiisu sana hordofuu dhabuurraan kan ka'e PayPal sirriitee banachuu dadhabaniitii jiru jechuudha. Kanaaf guyyaara kana egaa furmaatanii ta'a jedhee wanti qabadeetii dhufe PayPal step by step karaa ittiin banachuuti dandeessan karaa itti verify gootan waan hundumaa viidiyoo kana keessatti kan isinitti agarsiisu kan isinirraati eegamu. Jalqabarratti viidiyoo kana like godhaatiin jabeessaa. Lammatarratti immoo osoo addaan kutiin waan isinitti agarsiisu steepii koo hordofuudhaaf yaalii godha. Amma na danda'ametti gaggabaabsee karaa isiniif galuu danda'uun kan isinitti agarsiisu waan ta'eef obsaan daawwadhaan isiniin jedhatina chaanala koo sadaffaa ta'e jechuudha kuni Elsaayitek Tiipsadha. Maqaa isaa jijjiiruudhaaf yaadaatiin jira. Maqaa isaa yeroo jijjiiru isin beeksa jechuudha. Filannoo keessaniin jijjiirama. Kanaaf egaa yaada qabdan illee komentii irratti naaf barreessaa isiniin jedha hordoftoota. Dursa garuu namoonni PayPal kana karaa sirriiteetiin banattan itti fayyadamuutii barbaadan qarshii akka isiniif ergu akka isiniif fudhatu akkasumas immoo onlaayinii irraatii peementii garaagaraa isiniif kaffaluu kan danda'u gochuu yoo barbaadan waan amma isinitti himu qalbeeffadha. Tokkoffaa irratti lakkoofsa bilbilaa haaraa kan kanaan dura ittiin bantanii hin beekne qopheeffadha. Lammataa irratti immoo iimeelii haaraan dirqama isin barbaachisa jechuudha. Iimeela kan kanaan dura qabdan ta'e garuu immoo PayPal kan ittiin banuudhaaf yaalii hin goone haaraa kan ta'e of irraa qabaachuuti qabdu jechuudha. Inni kan biroon maqaa keessaniin kanaan dura PayPal akkaawuntii bantanii isin irratti cufamee jira taanaan yookiin maqaa fira keessanii yookiin immoo maqaama keessan ta'e qubee kanaan duraarraa tokko irraa yookiin immoo itti fooyyessaan isin jedha adda gochuudhaaf yaalii godha. Kanaan achi namoota tokkotu irra deddeebiidhaan PayPal akkaawuntii tokko banachaa jira jedhanii waan yaadanii fi isin irratti cufuu ni danda'u jechuudha. Kun illee akka jiru yaada keessanitti qabattanii egaa amma steepii ani isinitti agarsiisu hordofuutii ni dandeessu isin jedha. Kanaaf amma gara viidiyochaatti isin dabarsa. Namoonni PayPal akkaawuntii keessanii appilikeeshinii isa sirrii isaa irratti fayyadamuu barbaadan yoo jiraatan kunoo buufachuu ni dandeessu. PayPaliin kun Play Store irraatii yoo isin dide karaa salphaan akkasiin gadi buufachuu dandeessan godhee liinkii isaa description box jala isiniif kaa'eetii jira waan ta'eef seentanii daawunlood godhachuu ni dandeessu jechuudha. PayPal appilikeeshinii isa sirrii isaa jechuudha. Okay, egaan jalqabarratti steepii isin gochuu qabdanii gara browsera keessanii ni dhuftu jechuudha. PayPal akkaawuntii sirrii ta'e banachuudhaaf wanti addaa isin barbaachisu hin jiru lakkoofsuma Itoophiyaadha jechaadha. Waan addaa waan itti rakkattanii qabdanii kanaaf akkana jettanii barreessitu jechuudha. Gubbaa browsera keessan irratti paypal.com jettanii saniin booda slash gootu jechuudha. Mallattoo muraa kana erga galchitaniitu wanti isin barreessitanii kan biyya Itoophiyaadhaan banna osoo hin taane kan biyya Saudi Arabiyaadha jechuudha. Kanaaf SA jettanii barreessuutii qabdu jechuudha. SA jettanii ergi isin barreessitanii kan jechuun amma fakkeenyaaf paypal.comiin qaxxitaa fuula jalqabaa PayPal irra isin geessa. Mallattoon muraa galchitanii SCF akkaataa kanaan barreessitanii yoo sarchii gootan garuu qaxxitaa akka wanta biyya Saudi Arabiyaa keessa jirtanitti isiniif banaa jechuudha. Warri Saudi Arabiyaa keessa jirtan barreessuun iyyuu isiniin barbaachisu qaxxitaa gara fuula kanarra waan isin fiduuf jechuudha. Warri Itoophiyaa jirtan akkasumas immoo biyyoota garaagaraa keessa jirtan bifa kanaatiin baruutii qabdu. Sababni isaa yoo karaa kana hin deemtan ta'e maaster kaardii wantoota garaagaraa isin gaafateetu isin rakkisaa jechuudha. Okay, Arabiffaa isinitti fida jechuudha. Baay'een keessan egaa haala kanaatiin jechuudha. Kun akkuma agartanitti illee Arabiffaa fidee jira. Kanaaf anamma Arabiffaa gonkumaa hin beeku waan ta'eef dhumarra gad dhufeetiin bakka kanarratti English kan jettu jirti. Bakka kanarra jechuudha. English kan jedhu kana tuquudhaan gara afaan Ingiliffaattan jijjiira jechuudha. Kun amma akkuma agartanii afaan Arabiffaarra gara afaan Ingiliffaatti jijjiirameeti jira jechuudha. Saniin booda wanti isin gootanii akkaataa kanaan dhumarra dhuftaniitu sign up kan jedhu argattu. Yookiin ammoo kun akkuma agartanii mallattoo tuqaa sadii iddoo kanarraa meenuu jettee jirti waan ta'eef meenuu kan jettu kana tuquudhaan bifa kanaatiin isin baasa. Akkaataa kanaan ol buttaniitu sign up kan jedhu kana argachuuti ni dandeessu jechuudha. Okay, sign up kana innaa isin tuqxanii akkaawuntii haaraa akkasiin uummattaniif bifa kanaatiin gara kanaatti isin fida jechuudha. Iddoo kanarratti wanti isin gochuuti qabdanii personal akkaawuntii hin baninaa business akkaawuntii banadhaa. Business akkaawuntiitu isiniif salphataa itti fayyadamaaf waan tokko nama rakkisu kanarratti illee qarshii erguu fudhachuu akkasumas immoo onlaayinii irraa wantoota barbaadan bituu baay'ee gochuu isin dandeessa. Waa hundumaayyummaa ammaan dura isin agarsiiseetiin jira jechuudha. Waan PayPal wajjin wal qabatu barnoota baay'ee dhiyeesseeti waan jiruuf jechuudha. Okay, kanaaf maal goona business account kan jedhu isa kanarra kaa'anneetu gara steepii itti aanutti dabarraa jechuudha. Kunoo irra kaa'eetiin jira. Saniin booda continue bakka jettu kanarra nan tuqaa jechuudha. Isinillee akkanuma gootu gara peejii itti aanutti immoo isin dabarsaa.
Akkuma gartan egaa fuula kanarra isin fidaa jechuudha. Adda irratti egaa wanti isin beekuuti qabdanii iimeela haaraa kan kanaan dura PayPal ittiin banuudhaaf yaalii hin goone itti galchadha. Ani amma kunoo iimeela kanaatiin bana jechuudha. Guyyaa kana kan isinitti agarsiisu. Kanaaf iimeelii haaraa kana itti galchitu. Iimeeliin kun faayidaa hedduudha jechuudha kan inni isiniif qabu. Fakkeenyaaf yeroo qarshii onlaayinii irraa hojjettan tokko fudhachuu barbaaddanii iimeeluma kanatti galchitu saniin booda qarshiin kan kaffalamu iimeela kanaanidha jechuudha. Iimeelii kanaan PayPal banattanii waan jirtanii fi PayPal akkaawuntii keessan irra dhufeetu qarshiin sun seenaa jechuudha. Akkamittiin birrii baasa jettu baay'een keessanii garuu immoo iimeela qofaatu isin barbaachisa jechuudha. Onlaayinii irraa hojjetan tokko kan qarshiin isiniif kaffalamu yoo ta'e iimeelii kanatti galchuudhaan salphaatti birriin akka PayPal irratti dhufu taasisuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf iimeela haaraa ergitti galchitanii kontiiniyuu bakka jettu kanarra ni tuqxu jechuudha. Achi booda qaxxaa gara peejitti aanu toora kanarra isin fida jechuudha. Asirratti egaa paaswoordii mataa keessanii filachuu qabdu waan ta'eef paaswoordii itti galchitu jechuudha. Ani amma paaswoordii kunoo itti galcheetan jira. Saniin booda kontiiniyuu nan jedha jechuudha bakka kanarraati kontiiniyuu nan godha. Saniin booda egaa baay'izawee yeroo paaswoordii itti galchitanii qubee gurguddaa fa'aa lakkoofsa fa'aa akkasumas illee mallattoolee garaagaraa fa'aa wal keessa yoo maktanitti gootan gaariidha. Akkaataa kanaan salphaatti isin dabarsa jechuudha. Okay. Bakka kanarratti immoo isin fida. Iddoo kanarratti egaa business first name isin jedha. Addaan irratti information sirriitti galchuutii qabdu. Lakkoofsa illee warri Itoophiyaa jirtan lakkoofsa Itoophiyaa fayyadamuu ni dandeessu. Warri Saawudii jirtan immoo lakkoofsuma Saawudii keessan itti galchitanii bukkee darbuu ni dandeessu jechuudha. Okay, jalqabaa kaasee nama itti guutee isinitti agarsiisa. Bakka kanarratti kunoo maqaa koo ittiin barreessa. Kunoo fakkeenyumaaf waan ta'eefidha. Ammaan durallee maqaa kanaan nan qaban ture garuu immoo PayPal kana deebi'ee waan dileetii godhuuf waan ittiin fayyadamnee fi hangana rakkoon qabu jechuudha. Sinumatti agarsiisuuf banaa jira waan ta'eef. Saniin booda bifa kanaatiin maqaa keessa maqaa abbaa keessanitti ergitti galchitanii business details kan jedhu jira. Addaan irratti immoo business details keessan itti galchitu jechuudha. Kanaafi kan kiyya amma fakkeenyaaf akkanatti barreesseeti jira. Elsaayitek jedhee business neemii koo akkana gochuu waan danda'a waan ta'eef isinillee salphaamatti waan barbaadan itti barreessuu ni dandeessu. Bakka kanarratti egaa business phone number isiniin jedha. Lakkoofsa bilbilaa keessan akkasiin itti galchitaniif isin gaafata. Kunoo egaa amma wanti isin gootan biyyoota barbaadan filachuu ni dandeessu addana keessaati. Warri Saawudii jirtan, warri Ameerikaa jirtan, warri Dubaay jirtan, lafuma jirtan biyya keessa jirtan sana akkaataa kanaan ol baasuudhaan keessaa filachuu ni dandeessu jechuudha. Ani amma Itoophiyaadha kan hin jiru waan ta'eef lakkoofsa Itoophiyaadhaan banadhaa jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa addana keessaati nan barbaadadha. Kunoo addanarra jirti. Itoophiyaa filadheetiin jira jechuudha. Yeroo kamittiyyuu biyya jijjiiruu barbaadan kanarra tuquu qofaatu isinirraati eegamaa jechuudha. Okay. Addanarraa egaa lakkoofsa Itoophiyaa koo ittiin nan galchaa. Kunoo galcheetan jira. Saniin booda bakka kanarratti business address kan jedhu jira. Business address straight kan jedhu toora jalqabaa kanarratti kan isin barreessitanii waan barbaadan fakkeenyaaf amma Itoophiyaa keessa waan jiruu fi waanuma natti barreessuu hin danda'a. Address line 2 kan jedhu kanarratti immoo lakkoofsa PO boxii keessanii bifa kanaatiin itti barreessitu jechuudha. Baay'een keessaniin dogoggortu iddoo kanarratti garuu immoo akkaataa kanaan itti barreeffama jechuudha. PO boxiin lakkoofsa PO boxiin qabnu yoo jettu yoo ta'e immoo akkanumaan callettanii lakkoofsa isinitti dhufee iddoo kanarraatti barreessuuti ni dandeessu jechuudha. Kanaaf iddoo kanarraa biyyatti galchitu. Bakka kanarratti immoo postal code jedhaati jira. Postal code kana 1000 godhaanii isinillee 00 gochuu dandeessu rakkoo hin qabu jechuudha. Fakkeenyaaf 2002 illee gochuu ni dandeessu. Waan rakkoo uumu miti kun jechuudha. Kana hin qabu jettanii of hin cannaqina waan barbaadan itti guutuu ni dandeessu. Akkaataa kanaan egaa ergi odeeffannoo keessanitti galchitanii bakka kanarraatii kunoo ishee kana jechuudha. Duwwaa taatii waan dhuftuuf kana akkanatti ibsattu jechuudha. Akkaataa kanaan ergi xumurtanii waan hundumasaa yoo inni diimaa isinitti ibse bifa kanaatiin itti fooyyessuu qabdu. Amma fakkeenyaaf egaa kun akkuma agartan agrii kan jedhu kana nan tuqaa jechuudha dhumarraati. Diimaa isinitti ibsaa jira taanaan garuu lakkoofsa keessan sirreeffachuu qabdu. Yoo barbaadan immoo Google irra dhuftanii Saudi zip code jettanii yoo sarchii gootan kunoo isiniif kennaa zip coding kan isaanii kunoo kan akkasii fa'i jechuudha. Koppii gootanii fiddanii itti galchuutii ni dandeessu jechuudha. Amma diimaa natti ibseen nan itti jiree meestigaa kanatti gaddareen isinitti agarsiisa yoo naaf fudhatee fi kun amma akkuma agartan naaf fudhateetti jira. Kanaaf egaa
agree and continue bakka jettu ishee kanarra nan tuqaa jechuudha dubarra. Akkaataa kanaan ol baatanii immoo diimaa isinitti ibsuusaaf dhiisuusaa cheekii gochuu hin dagatina. Amma akkuma agartan xumurarra geenyeeti jira jechuudha. Steeppiin amma itti aanu baay'ee tokko salphaadha jechuudha. Amma iddoo kanarra geenyeeti jira. Bakka kanarratti describe your business isiniin jedha. Kanaaf iddoo kana keessaati iddoo kanarratti individual kan jedhu filachuu ni dandeessu. Filannoo baay'ee jira. Addana keessatti immoo wanti isin barreessitanii fakkeenyaaf store yoo jettanii barreessitan waan barbaadan yoo jettanii barreessitan yoo waa hedduutti isiniif dhufa. Addana keessaati bifa kanaatiin itti galchitu. Saniin booda website kan jedhu kanarratti itti guutuun dirqama miti, optionaalidha jechuudha kuni. Kanaaf dhiistanii bukkee darbuu ni dandeessu. Iddoo kanarratti gaa continue gochuu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Bifa kanaatiin ergi guuttanii baay'ee tokko salphaadha jechuudha. Akka ifa isiniif ta'aa jiru abdii guddaan qaba. Addaan irratti immoo birthday keessanidha jechuudha kan isin itti galchitanii. Birthday keessan iddoo kanarratti fakkeenyaaf gaafa 5 dhalatta yoo ta'e guyyaa isaatti barreessitu. Gaafa 11 yoo ta'e itti barreessitanii iddoo kanarratti ji'a isaanii filattu akka kan faranjiittidha jechuudha. Iddoo kanarratti immoo waggaa itti dhalattan jechuudha. Kun akkuma agartan amma bifa kanaatiin itti galcheetiin jira. Nationality kan jedhu kanarratti immoo filannoo keessan irratti hundooftanii jijjiirrachuu ni dandeessu. Amma fakkeenyaaf Itoophiyaa keessa waan hin jiruufanii Itoophiyaa filadhaa jechuudha. Garuu warri Saudiidhaan banachuutii barbaadan nationality dhaloota keessanii akka wanta Saudii jirtanii fakkeessu warri barbaadan gochuu ni dandeessu. Garuu immoo lakkii biyya yoo galeessitti fayyadamaa jettu taanaan immoo addana keessaati nationality keessan Itoophiyaa irra kaa'achuu ni dandeessu. Warri Ameerikaa jirtan, warri eessa jirtan iyyuu akkuma fedha keessanitti jechuudha. Okay. Amma akkuma agartan egaa Itoophiyaa godhee galcheetiin jira. Identity document jedha jechuudha. Iddoo kanarratti immoo identity document kan jedhu kanarratti immoo maal galchitu dokumentii fakkeenyaaf gosa 3 wayii isiniif kenna. National ID kan jedhu jira, passport, driver license kan jedhu jira. Addana keessaati waanuma isiniif mijate ni galchitu. Anamma fakkeenyaaf iddoo kanarratti wanti galchuutii barbaadu driver license kan jedhudha. Sababni isaa lakkoofsa qofaa gaafata jechuudha. Driver license iddoo kanarratti lakkoofsa isaatti nan galcha. Kun amma akkuma agartan itti galcheetiin jira. Kanaaf addana irratti egaa waan dasaa sirriitti guutuu koo ergi mirkaneeffadhe submit gochuutu narraati eegama jechuudha. Bakka kanarraati submit gochuutu narraati eegama. Akkuma agartan egaa steepii kana duwwaa hordofuutu narraati eegama. Xumurtaniiti jirtu wanti addaa isin rakkisu tokkollee hin jiru jechuudha. Wanti isin irraati eegamu waanuma isinitti agarsiise simply viidiyoo bantanii hordofuu qofaadha jechuudha. Amma banneeti jirra jechuudha. Peepaalii qaxxaa amma gara peepaalii keenyaatti nu geessa jechuudha. Obsaan eegganna. Waaw, akkuma agartan egaa banneetii jirra jechuudha. Okay ni jenna. Bakka kanarratti egaa akkaawuntii keessan isinitti agarsiisee jira ta'ennaan banattaniiti jirtu jechuudha. Kun akkuma agartanii 00 jedheeti jira. Akkaawuntii haaraa waan ta'eef bakka kanarratti egaa money in money out jedhee tokko tokko odeeffannoo gadi isiniif tarreessa jechuudha. Kanaaf egaa iimeelii keessan kanaan fayyadamtanii qarshii onlaayinii irraatii hojjettan baasuu ni dandeessu jechuudha. Peepaalii keessan irratti kan isiniif galu taasisuutii ni dandeessu jechuudha. Garuu gaa xumurreerra jennee bukkeedhaa deebuun keessaniin dura wanti isin gochuu qabdanii peepaalii keessan bantanii akka xumurtaniin veerifaayi gochuutii qabdu jechuudha. Veerifaayi hin gootan taanaan qarshii isiniif hin fudhatu jechuudha. Veerifaayi gochuuf maal gootu gara iimeela keessanii ni dhiiftu. Iimeela keessan irra ergi dhuftaniitu bakka kanarraati confirm your email jedheetu odeeffannoo akkasii isiniif erga. Kanaaf bakka kanarraati peepaal akkaawuntii keessan confirm gochuutii qabdu jechuudha. Kun bakka kanarratti confirm your email kan jedhu isa kana tuquudhaan verify gootu jechuudha. Baay'ee tokko simpliidha. Paaswordii sirratti gashitan qofaa isin gaafata. Paaswordii sanatti guunnaan verify isiniif ta'a jechuudha. Kanaaf confirm ni goona jechuudha. Bakka kanarratti al tokkootiif tuquu qofaatu nurraatti eegama. Paaswordii sonsalatti banattan yookiin jalqabarratti itti galchitan sana qofaa itti galchuutu isinirraatti eegama jechuudha. Yeroo kamittiyyuu paaswordii keessan iimeela keessan dagachuu hin qabdan jechuudha. Kanumadha jechuudha. Verify gochuun waan addaa waan isin gaafatu hin qabu. Haa ta'u tokko immoo I'm not robot kan jedhu challenge akkasii isinitti fiduu danda'a. Kanaaf iddoo kanarraati fakkeenyaaf boot naan jedhee markaba nan barbaadadha jechuudha. Verify gochuun kana fakkaata jechuudha. Amma salphaamatti PayPal akkaawuntii banneerras verifyis goonerra jechuudha bifa kanaatiin. Akkuma agartani verifying your information jedhee xumureetii jira jechuudha. PayPalin keenya verify ta'eera, hojii ittiin dalaguu ni dandeenya jechuudha. Egaan yeroo kamittiyyuu lakkoofsa haaraa, iimeelii haaraa akkasumas illee maqaa haaraadha yoo bantan irra caalaa filatamaadha jechuudha. Appilikeeshiniin PayPal isa sirrii immoo liinkii isaa description box jala isiniif kaa'eetiin jira isiniin jedheetiin jira. Seentanii daawunloodii godhachuu ni dandeessu. Kana fakkaata ture egaa barnoonni guyyaa irraa kana har'aa kaastanii PayPal akkamitti banamaa naa banamuu dida jettanii
Kasinnan gaafanne abdii guddaan qaba. Yoo odeeffannoo haaraa wanti haaraan jiraate immoo isiniifan dalagaa viidiyoo yeroo itti aanu deemnee galgalaatti nagaan naaf turaa isinin jaaladhaa isinin kabajaa. Bye bye.